بعدين دقوا فيها فيديو انجلو انجلو اكثر دقوا فيها فيديو انجلو فما كل بريك استريم في منات برامور هي الدون دون السيكيني يصدر بكارتي مي كايون سان بكارتي الغالي دون السيكيني يسن مالي كايو سان يتبقى ايرينا داكو كيسنين رجل كولي موتو موتو يعني بغاتي بجمع ممتا كيب ما متى لفراب كسو ممتا كيب يوم akani bayana ngende gocho nafasa esu jaga saba des usana saba des kodiga ummato oromora akani ummatanta akani ilmona malde tare imam mata wagga e gudatte zetra wata mata ne zetra wata sakambi yari sakan mane asatte bagasho rutte wagga e rat des bagad bi suma ko ni dan nakabate mata ke gidira agar siso jode baratti ko ni wese ta ko ni dat ko ni dorti so yo ni sese ke data mane baratti jindi se yo baratte ni ko ni yesi kete dorti so mata ke gidira kote bula ke nya akaitte ta ro fratta mane beti ti yesi mata ke ni ta wasa yo ki bise ta ita aka dan kana ga sa wanjira ni bi kana balali fi chura ba da su no magala ba su na majira sarat ko da ko chu ko da aka ke da me aka ke yin da mali mu ba kana te to ko ko men bi sirin mala bis ya ani obrijeni sorin ke ma train ko magala ba kan kana ke sa ani ne do kana tiyarra rimachi dande e fi gre na ga kana to ko pese an kom es no mo ummata ethiopia ke se jirata ummata promo jirenya daban ummata tararama jiran ajje chama jiran barum sanarra fokolchani in mana hidat ajje sa hida jiran suni akka abato mirgi kala nama akka hegamu mutuwan nurete iye chajir ana sagale kan de yesta to de chu ya sebe de sagale kan de yesta de khana kontani mi koftani baye mi kofne baye tigamanne umanni norway si gera lakin es gatamira gergar si mutuma wayano tigira no akka abato train umata oromo akka foyo war serna male freedom male mana hidati ma jiran darara ma jiran akka gochi suni abatu mutuma wayane ka gargarsa mutuma wayane tingole kana fa moro cha jira to we are round to the system again me the sagale mat ke na re umman ke na ka man hai aaj rani kan man da tre ma jara ni ami da ke sagale ko ko umman ke na mo mir ke san sar mat ko aap kan darra ma jo darra san ke sagale ko ko ya umman ke na mo ko so mir kan ka basin mo gargar sam mo ma jo ka tu ko mo mat ke ne mi ko kana ko hara ko mo tum man to norway you mo tum ma sofia gargare ummata ke yarat mi age ji sawanti jiru gargar se gocha jiru kan haabu gocha jiru tejju gargar se mirgi ozo injire ne gargar se mutumma diktatira ti fugu amu hawa dabatu ummani ke ne hida irra akai ra ida ne ummata ke ne ra dabatu me ati sa dufte aga agan fago bi ya kami ti dufte ani magala lila man ra dufe kan dufe mo sagale ummata ke na dege tis edu galaton
baadiyyaa tasfayyadu ni jiru wanti bakka kanatti argamnee fi biyya keenya keessatti oromiyaa keessatti uummata keenyarra rakkinna ga'u barattootarra rakkinna ga'u ammas namoonni baa'imman hidhaa keessatti reebamaa waan jiraniif namoota kan akka bilisa ba'anii fi oromiyaas akka bilisa baatu mootummaan norwee immoo mootummaa diktaatarii Itoophiyaa kana akka gargaarsan gargaarre mootummaa kanatti himuuf bakka kanatti baaneera. Mee maal maal fayyicha turte aadannoo sana keessaa? Aadannoo dhageessaa turre mootummaan norwee afaan ingiliziin stop helping supporting helping maaliyyaa sana hin gargaarinaa? Hin gargaarinaa. Uummatni keenya mirga argachuu qabaa? Uummatni keenya mirga argachuu qabaa. Dimokiraasiin hin barbaachisa uummata keenyaa fi namoonni hidhaa keessa jiranaa hiikamanii kan kana kana fakkaatu dhageessisaa turre. Milkooftaniitu? Nu milkoofneenee yaannaa xaliyaa barreeffamallee guyyaa maddeen galfannaa. Roorroo ormarraa dhufte, roorroo diinarraa dhufte, maaltu namaadho? Abbaa dhoowwata malee maaloo maaloo maaloo. Biyya ormaa adhaquun nama dhibu, galuun nama dhibay. Biyya ofii yagaaddisa garbu aduun nama arguu jaran. Keessuu danda'u immoo tokkummaa keenya afaan tokko dubbachuu danda'u uummata Oromoo irra waan gahaa jiru kan yoo ibsinee itti manneedha. Kana gochuudhaaf hiriira akkasii yeroo yerootti qopheessuu, yeroo yerootti isa hojjetu bira dhaabbachuu, dhaaba isa qabnu jabeessuu, akka uummataatti uummanni amantii adda addaa hin qabne jiru. Uummanni naannoo adda addaa irraa dhufne jiru. Kan Oromoos adda miti. Garuu nu Oromummaa keenyaa dursuudhaa qaba waan hundumaa. Akka Oromootti kan nu biyya keenya irraa ari'atamnee baane, kan nu biyya keenyattis deebiine mirga keenya kabajaa keenya argannu akka Oromootti. Kanaafi dhaamsanis ni kenna waan dogoggore, waan bade, waan qajeelchoo hin taane kan qajeelchuu danda'u nuyi. Alagaan dhufee nuuf hin qajeelchuu. Yoo nu hojjenneedha kan nu bilisummaa ba'uu dandeenyu. Kan bilisa nu baasu hin jiru, kan biyya keenyatti hin deebisu hin jiru. Maatiin nu jalaan miidhamne as keessa jiran natti hin fakkaatu. Kan obbolaansaa hin hidhamne, kan obbolaansaa hin dhiibamne, kan qeensaa hin gubanne, kan irraan ajjeefamne yattuudha Oromoon har'a. Oromoon biyya isaa irraa ari'atamaa jira. Laffee isaa dhabaa jira. Namummaa isaa dhabaa jira. Eenyutu irraa dubbata gaa? Kanaafi hundi keenya kan barannedha. Yoo xiqqaate ilmaan Oromoo barannee as jirra jechuudha. Uummanni keenya nurratti waa baaseera, nu barsiiseera. Haati keenya gamoo bulteetu intala koo dhaqee baradhu, ilma koo dhaqee baradhu jettee nurratti dhamaateera. Kana deebisuuf qabna. Attamittiin deebisnaa? Kun akkama goonu kan ijaaramuu, hiriira ba'uu, iyyachuu, saba keenya irra kan eeggaa jennee dubbachuu. Mootummaa guddaa bira dhaquun barbaachisu naannoo jirrutti nama lama yoo amansiifanne isatu ahaa uummata akkasii jiraayedha. Bakka filatu yoo kanaafi sadarkaan wanta hundi hundumaatti akka nam tokkootti akka dhaabaatti akka gommootti uummata keenyaaf waan guddaa hojjechuu dandeenya. Isa rakkatuuf gargaarsa funaanuu dandeenya. Isa mana dhaa keessa jiruuf iyyachuufi dandeenya. Isa mana dhaa keessa jiruuf gargaarsa argamsiisuufi dandeenya. Waan baay'ee hojjechuu dandeenya. Garuu kan maal nu gaafata? Ijaaramuu nu gaafata. Ijaaramuu maal nu gaafata? Waan barbaadu beekuun nu barbaachisa. Oromoon maal barbaada? Biyya isaa irratti abbaa lafaa ta'uu barbaada. Mirga isaa deeffachuu barbaada. Haqa isaa sirbame sana fudhachuu barbaada. Kan hin beekne waan wallaan nu hin jiru har'a. Odeeffannoon lafa buutee jira. Barbaacha illee mana keenyatti nu dhufu waan biyya keenya irratti ta'aa jiru. Kanaafi dhimma itti baanu haa hojjennu dardarri as keessa jiru kun. Dargaggoon kun isin humna Oromooti. Humna qabdan kanaan itti fufaa. Dargaggoon Oromoo jabaadha. Uummata kanaaf abdii guddaan isinii kan fuulduraatti illee qabsoon kun seenaan kan irraa isinitti kennetti isin jechuudha. Kanaafi ani iddoon gammachuu isinirraa qaba. Akkasittiin gurmoofsanii isin arguu keessaniifi itti fufaa. Yeroo yerootti hiriira ba'a. Yeroo yerootti sagalee uummata keessanii dhageessisaa. Kanuma isinii dhaamu barbaada. Galatooma na dhaggeeffachuu keessan. Hobbortaa ormi namaan baatu yoo abbaan ofii baattate malee. Roorroo ormarraa dhufte, roorroo diinarraa dhufte, maaltu namaadho? Abbaa dhoowwata malee maaloo. Eenyu jedhu isiniin? Adda Asteer Gammadaa. Miseensa Gumii Sabaa ta'uu keessan qaba qabna. Mee dimoonistireeshinii irraa kamitti ilaaltan?
باي بريدا عندنا هم ده على عندنا كم شيء درج بون روما كس إما متى ساتي إما ميا كانت ياي بونسا الدوان أبدينا ما كانوا أخون جت شنك أبسون روما بودا شاي دعاجا جرا درج بون دعاجا نال أبابو مس روما كان أخذونا أبدينا كنا نشوف سنة كسيتنا كنا مسلم هذا كان جم كسيتي بودنا ياي باي كاري Imersisni hidu hari tani tu justru magala dirarat si. Karena agak pelatih ini akan tinggi mampu imersisni setuk kami kat. Wah banyak nama gemes cisura hala nama jajar rata sekanani. Makan banyak nama monsani aku masih jadi afur jeru nama amle dani maca jera kenapa? Wah nama gemes cisura hala. Esar rata sekanis. Ambil ini lah. Baru ini kan. Demonstrasi ini kerana tiap ada perhatian itu justru odus begitu itu justru nama kita di perhatian itu justru paling siasa. Ia kini justru am jeruhan lah. Malah jiran memerlukan jeruk kamera untuk ikut pelak kami kafe lalu hai siasa dia kini dia kini justru agam kita dia macam. Mereka iba pelak cuchan mata rumah raja itu hujat abu hujat dapat lagi mana warna berlaju bercahaya ini aku betul. Mana rumah? Ia akhir rumah kena biasa daripada tu. Lepas sebutat, ani biasa akhir iba majera. Kena siasa sama dunia kena kesat tiap kena sebutat kena majera. Wan mau tu mana rupa? Janggal sani cuma ni. Kalau betul tak kena usah tu. Cuma berbanyu mana kena. Nanu ada dah tiap kena sebutat majera. Boleh galat. Hal ini nanu kena. Mata kena sebutat biasa tiap sada. Sebiji sada siapa yang nanu janggal biasa biasa. Satu di Eropa, satu di Eropa. Kemarin, umat orang Muslim bakat dada jiratan bakat tutar si dam sana bersama yoga batan. Dam sana budaya bersama man orang Muslim yang alam balak budaya tu sama kami saja. Enyum masa beli sura, akses sabat lepas sabat beli sura. Dachi sara abu abu gani beli sura, akhir betul dia sama jira. Karena dua konten, dia kesal dua konten, dia alat dia hordo fotani. Hawas orang mo akan negara negara tempat. Tapi ada beberapa orang mo hawas akan kita akan ni. Mungkin ada beberapa akan negara tempat. Karena mana orang mo kita akan dia ada dia ambak kita segera tu halak beberapa. Tukum masa cemasi. Tapi sabret apa tu tunjuk kemas senat. Tapi mungkin ada beberapa orang kita. Tapi umat orang mo kacau umat orang mo. Karena umat orang mo ni kampung ni kampung umat orang mo. Kabinnya sahaja, akan asal kabinnya sahaja. Akan jual sahaja kerana betul ani. Belak ada dah kita kamera buku. Macam benda aman tiad. Belak saya sahaja dah je. Kesa sena ni baru baru tani. Hundir untuk susut aku ambil karena baru abad kita. Kacian sahaja eh. Kesa jangan pun orang pun susah. Barang kita akan ambil. Mana rumah yang di sana? Ini apa kayu sahaja. Abu tu kengal jawab ni, mula dah, boleh sejajar satu satu macam nasib, warana satu, semua dua orang. Kalau kita boleh menekan ni, dah kanu kayu kengal. Okay, makang dia, Ibrahim Mama jadama, kanu ke, nan Oslo baka Oslo jadamu radu ke. Kamu kita na boleh kawamni famu, umat kita na, kesagelin sanda ke amne, berdua kita na kayu yang rahim tu, pati bula kengal kalau perabu ke famu. Karena balalik percuk, hari ranaga kaum mat orang mautun kau paykan arati. Segala kena mautun mat dunia tifis, mautun mat noru tifis, matan noru tifis. Akat mas mautun mat diktator itu kreatif lagi tu, karena baka karena tergabung. Kajon ni administration yang kes tu matu. Dalam sisi jabar super badan ini hujan mal mal fatu ini. Dalam sisi sar hujan mat orang mautun kau bula lapar rabu kesun harap betul. Beratur tak mat orang mautun kau dah menagak di famani. Hal duri itu kembali. Ummat Oromo kapolut kah makapolut kah tiada dan karena akak desain akak bakal eger bapa akak urbana leli safa akak engineer masih nak bawa pun hal duri itu kembali akak di faman karena mutumah dunia tifis mutumah norway tifis ummat norway tifis mutumah diktator itu tifis karena lagi suf karena lagi satu. Gitu-gitu semua, namun ni mutma Norway lekas segala kasani kafuam untuk agama Norway, Norway, Norway stop fagaf jalan untuk agama. Malih mal dah bijak tu malih dan di sini buat mungkin gitu. Okay, kemudian dalam Norway stop supporting the dictator regime ni top kaya jeda. Kafan kena namu mutma Norway, mutma diktator, mutma umat Oromo siaran lah hidup, mutma umat Oromo.
barattoota oromoo hidhu mootummaa uummata oromoo lafarraa buqqisu gargaaruu dhaabaa gargaarsa keessan mootummaa diktaataraaf erguu mootummaa diktaataraa haala adda addaatiin bira dhaabbachuu dhaabaa kan jedhu kana uummata mootummaa norootiif dhageessan. Hedduu galatoomii. Okay, galatoomii. Kaayyoon hirii irra kana uummata oromoo beekamtootaatti dhageessaa jiran biyya keessatti ajjeefamaa jiran barattoota oromoo yuunivarsiitii adda addaa keessaa hidhaa jiran ajjeessaa jiran qotee bultoota oromoo. Afaan keessaa galmaalee miyaachitu waan ta'u goona. Magaalaa keessaa baqachiisanii baadiyyaa irraa baqachiisanii. Akka ajjeessaa jiran kan taasisu mootummaan ammoo waa'ee amantii musliimaa keessaa kan dhalate oromootaa fi oromoota adda addaa miidhaa jiru kan akka dhaabuuf sagalee keenya dhageessisuuf kanaaf. Akkuma beekamu uummatni Oromoo bakka kanatti walitti sassaabamee diimonistireeshinii gochaa jira. Asirratti argamtanii jirtu. Mee waa'ee diimonistireeshinii kana yaada keessan na ibsa. Kaayyoon hiriira kanaa uummanni Oromoodha. Biyyatti rakkachaa jira. Biyya isaarratti hidhamaadha. Ajjeefamaa jira. Biyyatti ukkaanfamee dhabamsiifamaa jira. Bakki hidhaadhaallee bakka beekamnetti hidhamaadhaa jira. Biyyaa isaarramaa jira. Kanaaf kana mormuudhaaf uummanni Oromoodha biyyoota alaa keessa jiran bakka adda addaatti hiriira godhaadhaa akkuma turan asiis biyya Norway magaalaa Bergen kanatti hawaasni Oromoo naannoo sana jiruufi akkumaan harkaa jirutti uummanni Oromoodha kan hiriira adda addaatiin asitti argame hiriira kanarratti hirmaatee sagalee uummata Oromoo uummata biyya jiru ka sagaleen isaa ukkaamamte ka dubbachuu hin dandeenye sagalee isaa tahee dubbatee rakkoo uummata Oromoodhaatiif himudha. Gaaffiif deebii waan wajjiniin gootaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha. Galatoomaa isiniis akkanumatti sagalee uummata Oromoodha taatanii rakkoo Oromoodha saba biraatiif isaa ta'u Oromoodhaaf dhageessisuu keessaniif tattaaffiin gootan fuula durallee itti fufuu qaba galata qabdan isiniis.